Asha mahar kafuna yoya jirra jirtu dawuto tafi dage fetota media qerra langi jenetar kamtan da kuma jitani tinagenya fi salama mikenya kan funni rabu ke isni fago ichan idda sudan ga masaganta tu bijo kenya ti sin da sudan ni urto fana fana buona ferra kenya marre kuno qerra langi like share subscribe ko tin dagatina kon ko isani tin uf daba jiran isin bali da tatadi gadi batani galgala gana ma diplomasi abiyi jettan ma wa ambaranne jarri kunarrallee warra qabsootti jiru jara waan biraa kolonel gammachuu ayyaanaati godhuun danda'ani beelaan dhufa adabaa jiran beelaan sagalee tahaafii jiran duuti tee du'ateenna jedhaanii jiran dadhii miidhamni sirra ga'u miidhama keenna jedhaanii jiran wanni har'as mudate borna mudata jedhaanii jiran isini galee isin ammoo ameerikaa teettanii awurooppaa teettanii buddeena gaarii nyaataa beergarii man isiniin jedhu san ofitti mudda dhayxanii feesbuuk ni katole waan barbaaddan haasaya kolonel gammachuu ayyaanaati sagalee ta'uu dadhabdan jawaar har'a waan danda'u maraan godhaa jira akka kaleessaa feesbuuk harka qabaatee bilbila isaatiin sagalee barreesseen ta'uuf miidiyaa irratti dhufee sagalee ta'uuf hin danda'u badiin inni wanni inni godhuuf danda'u takkaattiin akka inni dararamaa jiru waan beekuuf hayyummaa isaa irraa akka ka'e garaadhaan of adabaa jira jechuudha. Guyyaa afur waan nyaannee bara guyyaa afur har'a waan nyaannee jarri kun maali sababiin isaa maali isin maaliif waa'ee dippiloomaatii Itoophiyaa haasoytan deeggartoota Abiyyii deeggartaniisi. Oromoo dubbataa jirtan moo Abiyyiif dubbataa jirtan moo Itoophiyaa bakka buutanii Itoophiyaa dubbataa jirtan Abiyyiin Itoophiyaaf dubbataa jiru isin dhiisi dhugaa isinitti ma'an Tigireen kaleessa wayita biyya san bulchite Itoophiyaa tigdam jedhaa turte Amaarri wayita kaleessa biyya san bulche Itoophiyaa tigdam jedhaa ture Abiyyiilleen irra Itoophiyaa tigdam jedha garuu Itoophiyaaf hojjataa jiru kana beeytanii beeytuu dubbii akkanaa kana namni tokko biyya sanii aangoo argatu waa'ee Itoophiyaatiif namni dalagu hin jiru abaddan. Itoophiyaan ijoollee akkasiitti fixatte Itoophiyaan ijoollee akkasiitiin as geette Itoophiyaan lafee ijoollee saniitiin biyya kana dhufte soba kuni marti maaliif akkana godhu beeytanii maqaa Itoophiyaa jedhu kanaan si ajjeesuu barbaadu maqaa Itoophiyaa jedhu kanaan si dararuu barbaadu maqaa Itoophiyaa jedhu kanaan boolla sii qotanii si awwaaluu barbaadu wayyaan irraa milikkata fudhadha wayyaan waggaa 27 Itoophiyummaa leellisaa turte malee Tigraay jedhaan turre takka seenaa irraa waan barattanii ummata mataa qulfii zeeroodha isin marti keessan baranne jettan maarii jettan maarree jettan. Samitti isin dhahe wallaahi hunda keessan samitti walumatti qabee isin hunda jechu warra biyya alaa kana teettanii OMN irratti keelloo miidiyaa irratti kuush miidiyaa irratti dhufte albaatu marti kee sirriin jirtan takkachi keessan dhugaa isinitti mana dhageeffadha. Namni sirrii jiru akka Jawaar Mohammed kanatti waan biraa yoo dadhabe ummata diyaasporaa kana hiriira gabbaaftanii kolonel gammachuu ayyaanaa ummata nasbeen du'aa jiru keessatti hidhame hatattamaan achii baafame bakka biraa akka geeffamu jettanii maa sagaleen taaneef. Maa dubbatta waa'ee dippiloomaatii Itoophiyaa dhugaa dabar dhugaa isinitti maan waa'ee Itoophiyaa Abiyyiin quban qabu isintu quba qaba Abiyyiin Itoophiyaaf dalagaa hin jiru isintu Itoophiyaadhaaf dalagaa maal taatanii jiru uummata balii dabar Itoophiyaadhaaf Abiyyiin taqlaayi ministeriin Itoophiyaa waan Itoophiyaa ijaaru hojjataa hin jiru maa si galchisi namni Itoophiyaa ijaaruu barbaadu bar bitaa mirgaan biyyan jeequ namni Itoophiyaa ijaaruu barbaadu bar galgalaa ganama lolaan naman bulchu namni Itoophiyaa ijaaruu barbaadu bar du'aan naman qadabu namni Itoophiyaa ijaaruu barbaadu bar uffata booraaf jedhee isin hidhu namni Itoophiyaa ijaaruu barbaadu bifti tee diimaa jedhee isin hidhu namni Itoophiyaa ijaaruu barbaadu huccuu keelloo uffatte jedhee isin hidhu Itoophiyaan akkanatti ni ijaaramtu tokkummaadhaan biyya ijaaran jaalalaan biyya ijaaran nagaan biyya ijaaran misoomni hin jiru osoo nageen hin jirre qamadii jedhanii achi deemanii magaalaa keessa waan godhan dhabanii qamadii awurooppaa irraa argannu galfanna misoomni yoo nageenyi jiraate misooma deemtaati yoo biyyi sun tasgabbii qabaatte misooma seenta yoo sammuun kee nagaatti deebi'e misoomatti deemta misoomni wayiitu hin jiru fafakkeessituun yeroo bitachuudhaaf isinitti himu jawarfaa isinitti himtee turte yoo du'ellee yoo jiraatellee waan barbaachisu hundaa isinii godhee jira garuu isin waan inni isinitti kenne san hujirra oolchuu hin dandeenye. Waan inni isinitti kenne san hagar'aatiitti bu'atti buusuu hin danda'een kanaaf yoo sagalee ta'uufii barbaaddan hayyoota keenya mana hidhaa jiru gadi bayaa sagalee ta'aafi ummata biyya keessaatiin jedhaan jiruwan ummanni biyya keessaa uffata booraaf jettanii hidhamtan isin takkaattiin ummata oromooti sagalee ta'uu yoo barbaaddan jaalmarroo dabalama oromoo baraaruu yoo barbaaddan jaalmarroo dabalama kanaan gara kaanitti uffata boorallee uffadhu gadi bayi isiin hin jedhuwan kararra gadi bayi dhagaallee kararra guur isiin hin jedhuwan qabsoon teessan jijjiiramuu qabdi. Mana hidhaa seentanii firii keessan hin dandeenyu amma booda dhugaa isinitti maan firii ebaluun nu booda amma boodatti hin dalagu dhumatee jira zabanni isaa dhumatee jira waa takka isin gaafachuu deema mee isinitti maan mootummaan kun amma booda nama biraa nama isin jalaa hidhu qabdani nama biraa namni amma booda mana hidhaa seenettanii abdii irraan qabdan jira sabboonaa oromooti namni kun hayyuu oromooti qaallittii dhaga jettanii namni irraa abdii qabdan jira namni shakkitan jira
Mena fi mana moto kocha jala barre sami. Warra Ethiopia kesa juru kesa. Namni kuni sabona ka basa oromo tim dubata. Gara isati fin dubatu. Konko isati fin dubatu. Wanya te lugu fin dubatu. Lugumati namni kun oromo dab ware kama oromo dab du anama jetan toko chana barre sa. Warra ala juru kesa. Oromia kesa jirate nama bakke juru kesa nama takana barre. Professor Marara Gudina, Abiy ni tinajam. Daud Ibsa, Abiy ni tinajam. Akkasumatti dhiisee achumatti dararuu barbaada jira. Mee warra biraa jira lamaan kanaan alatti namni kun qabsaayaa Oromooti. Namni kun Oromoodhaaf wareegame. Kaleessallee Oromoodhaaf dalagaa ture. Har'allee Oromoodhaaf dalagaa jira. Hidhaa seenuu danda'a jettanii namni isin shakkitan jira. Nam tokko naaf neewwan isin qabdan keessa. Nam tokko. Namni dhugumaan hayyuu ta'e. Namni dhugumaan Oromoodhaaf hojjetu. Namni dhugumaan Oromiyaadhaaf dalagu. Nam tokkochi badheen jiru Oromoo salphattee bara harka marattee jirta. Abiyyiin Ahmed ilma Oromooti. Garuu maaliif hayyoota Oromoo hidha? Abiyyiin Ahmed ilma Oromooti. Maaliif Oromoo balleessa? Abiyyiin Ahmed ilma Oromooti. Maaliif Oromootti taphata? Namni biyya diigaa jiru Oromoo. Namni biyya balleessaa jiru Oromoo. Namni nama ajjeesaa jiru Oromoo. Namni dubartii gudeechisaa jiru Oromoo. Tigraay keessatti, Oromiyaa keessatti, naannoo Amhaaraa keessatti, iddoo mararratti namni har'a biyya san balleessaa jiru ilmaan Oromooti. Abiyyi Ahmed taqlaay ministerii Itoophiyaa, Shimallis Abdiisaa mootummaa naannoo Oromiyaa. General Branu Jula Itamajor Shumi Warana Waligala Ethiopiati Ilman Oromoti Jalate Jibite Gurati Sichalau Uga Halundanis Namni Harabiya Bulchajuru Oromo Namni Biya Digajuru Oromo Namni Nam Ajesajuru Oromo Namni Duvarti Gudechisajuru Oromo Irachik of Darina after Nyangerina Wallai Senan after Nyangal Mauta Kalenjuru Abadan Senan after Nyaratical Mauta Konjuru Abadan wansa ati kana dalaga muhunda Abiyyi Ahmedirra galma Oromo ratti galma jaalatte jibite wanni har adalaga ma jiru kuni marti Oromiya ratti galma ya ilman Oromo tirra galma ya sena kanan bor gurran murani sena kanan bor harkan murani sena kanan bor dubartin te nagude damti sena banan bor hawole te nagabeni si samama sena kanan bor barrin ke nabuqi fame samama sena kanan bor bunni ke nasamama sena kanan bor qamadin ke nasamama kana barachu tusin rajira galma ye ka amejira Zabana Oromoon biyya bulchitu keessatti Tigray keessatti duguggaan sanyii namni kumaatamaan buqqa'ee kumaatamaan baqatee nama diiddamaa olaantummaa seeraa jala oolchuudhaaf jecha. Dubartiin gudeedamtee waraanni Ertrea seenee Tigray butuchee kana zabana Oromoon biyya bulchu keessatti seenaan hin barraaya barreessi. Zabana Oromoon biyya bulchitu keessatti artistiin jaalatamaan Hacaaluu Hundeessaa ajjeefame. Hayyuun jaalatamaan Wayyaanee Jiise. Mootummaa Abbaay Tsahaayyee isin balleessina jedhee galgalamaa ganama nutti dhaadatu. Jawaar Mohammed keessa hidhame. Baqqalaan Garbaa keessa hidhame. Jaal Abdiin Raggaasaa keessa hidhame. Kolonel Gammachuu Ayyaanaan keessa hidhame. Jarri kun ilmaan Oromooti. Jaalattee jibbitee seenaan Oromoodhaan galmaaya malee naafxanyaadhaan hin galmaa'u. Dogoggorri keessan tokko kana. Sirraa'uudhaa qaba addunyaan kabeeytu oromootu biyya bulcha oromootu biyya hoogganaa jira oromootu biyya san geggeessaa jira anis akkasitti beeka anaaf addunyaan waliigallee jirra namni dubbiin kun siin galiin dubbiin kun sii galuu qaba yakka har'a Tigraay keessa hojjataa deemuun waggaa 10 waggaa 15 booda gaaf Abiyyiin Ahmed aangoorraa ka'e oromiyaan har'a waan Tigraay taate kana taati qabadhu maal jedhee naan jedhe yoo umriin jiraadheni arga yoo du'een arga ani waa takka qofa barbaada akira Abiyyi Ahmed qofa Akira biltsiginna qofa waanu Abiyyiin kun ta'u qofa arguu barbaada waan biraa takkasin barbaadu abadan jaran nu har'a lubbuu takkanu keessaa baate takkanu keessa jira lubbuun takkattiin baate tami taacaaluuti talammaffaa taafte Jawaar Mohammed gaafa lubbuun Jawaar baate homa takka Oromoon harka dhadhaattee tumaan teetta hin qabsooftu gumaanii baastaaf hin baastu kama waliin teellee laallu agarra garuu akkan argutti baay'ee dadhabbina qabdan. Baay'ee dadhabbina qabdan. Dadhabbina qabaachuun keessan osoo isin teettan warri mana hidhaa keessa jiru sagalee walii ta'e bar. Nama ilaala jiran. Miiliyoona 60 quxur bichaanoo Oromoo. Quxur hisaaba qofa. Oromoon miiliyoona 60 nama miiliyoona 60 keessa nama Kolonel Gammachuu Ayyaanaati sagalee ta'uu dhabame Jawaar Mohammed mana hidhaa keessa taa'ee beelaan uf adabee sagalee taa'aafii jira. Anis yoo du'e akkuma isaati innis Oromoodhaaf jedhee hidhame anis Oromoodhaaf jedhee hidhame haga tiyyallee narra geettutti sagalee isaa taa'a ka jedhu qoonqoo ofii uf adabee ijoolleen isa waliin jiran namni 24 uf adabanii beela keessa taa'aa jiran. Maal dalagaa jirtan isin warri nyaattanii dhuuyidan? Warri akka gaariitti guyyatti gizee 3 nyaattan? Warri guyyatti gizee 4 nyaattan? Yaa warra biyya faranjii jirtan? Warra biyya keessa hin komadhuan? Warra biyya keessa hin komadhu har'as boris? Ijoolleen biyya keessa jirtan badii takkaillee hin qabdan isin. Uummata biyya alaa jiru kana isin hidhe
Hayota ala taakana tu sin kuncharse. Hayota ala taakana isin salpise. Warra ala jirukana tu sin ballese. Waye diplomati Ethiopia hasawu. Ethiopia njiide jaru. Ethiopia lafagete jaru. Ethiopia kufte jaru. Maal tu sin galche. Ethiopia na chalu chalti. Ethiopia Jawar Mohammed chalti. Jawar Mohammed du'e Ethiopia nisin yafu waya. Ha? Maal barbaad damesin. Warra Abiy Ahmed Ethiopia dalagajira sirif bagata. Wallahi lazim ango isatif dalagajira. Wakasaman billahi kabardakan. Oso Ethiopia da abduguman dalage. Hati Ethiopia kabotum barbaadu. Dubartoon Ethiopia akka gudeedamtuun barbaadu. Dubartiin Ethiopia akka rakkoon ragaun barbaadu. Ethiopia akka biyyarraa baqatuun barbaadu. Osoo dhugaa nama Ethiopiaadhaaf dalagu ta'e. Sinigalee. Kanaafi wanni irra wayyaanee irratti quba qabdanii juntaan salphate, juntaan akka jedhe, juntaan gudeedame, dubartii juntaa gudeedan, shamarran juntaa gudeedan, shamarran juntaa akka godhan, juntaan beelaan dhumte, juntaan salphatte jettan kuni gaafa Abiyyii waggaa 10 yookaan 15 booda aangoo gadi dhiisu akkanumatti isinillee beelaan isin adabuudhaaf ta'a. Oromia kabat namni biyya bulchaa jiru irra ilmaan oromooti hin wallaalinaa dubbii kana wallaalinaa jira namni biyya bulchaa jiru ilmaan oromooti naaftanyaan jedhina naaftanyaan osoo agafeete Abiyyi fayyadamte Abiyyi ergatte akka isaan jedhanitti godhuun qabu oromootu biyya bulchaa jira akka oromooti bulchuu qaba malee akka jaraatiin bulchee seenaan nurratti galmaa'uun qabu seenaan xurii kana yoo adiin beekin maal godharree dirqamaan beeksisuu hin dandeettu jechuudha kanaafu abbaan kana booda dhufu Abiyyiin fakkeenyaaf ittiin bulmaata waggaa 10 qabdi bilchiginnaan waggaa 10 karoora waggaa 10 baafatanii jiran waggaa 10 haa bulchamme haa jennu waggaa 10 san booda yoo Abiyyiin tasa ta'ee aangoo gadhiise jiruu na gadhiisu du'aan gadhaadhiisu biyyarraa haa baqatu hin beekamu kun haqa inni bulchu gaafa sanirraa kaasee mootummaan dhufee bakka Abiyyii kana bu'u Oromiyaa akka irra Tigraay goote kana godha Oromiyaan akka irra Tigraay taate kana taati Oromiyaan akka irra Tigraay salphatte kana salphatti. Oromiyaan harka irra dubartiin Tigraay gudeedamaa jirtu kana gudeedamti. Oromiyaan akka irra qabeenyi Tigraay baafamee waraanni Eltiraa seenee gaalaan fe'atee keessaa baasee gara Eltiraatitti fe'aa jiru kanatti Oromiyaan salphatti. Gaafa bilchiginnaan aangoo gadhiifte. Maaliif? Sababatu jira. Abiyyiin irra ilma Oromooti. Maqaa Oromootiin biyya bulchaa jira. Maqaa Oromootiin biyya san hoogganaa jira. Isin akka naaftanyaa biyya bulchaa jirtan kanaa miti. Oromootu biyya bulchaa jira. Jaalattanii jibbitanii dhugaan jirtu tan. Ka biyya bulchaa jiru ilmaan Oromooti. Kan ajjeesaa jiru ilmaan Oromooti. Ka hayyoota keenya hidhee hidhatti irra taa'u ilmaan Oromooti. Itoophiyaa diigaa ka jiru ilmaan Oromooti. Waggaa 30 haa bulchu Abiyyiin 40 ayyuu godhaafi. Yoo lubbuudhaan rabbi isa kaa'ee waggaa 40 bulchuu danda'e 40 ol guutaafi. Achi booda garuu Oromiyaan akka irra Tigraay kaate tana ni taati. Yoo jiraadheen argaa yoo aan du'ees warri jirtan arguu dandeessa. Wanni har'a Tigraay irratti himtan wanni har'a Tigraay irratti dalagamaa jiru gudeeddaan saamichi qabeenya dhuunfaa makiinaa namaa seenanii dubartii namaa gudeeduu wanni har'a dalagamaa jiru kuni waggaa 40 Abiyyiin keessa yoo bulche 40 san booda namni dhufu seenaa har'a Abiyyiin dalage kana daftarumarra jira barra ilaala barra as deebisee ilaalee akka Oromiyaa akka Abiyyiin Tigraay godhe kana Oromiyaa godhaa jechuudha. Kuni waan nurraa hafuu miti maaliifi. Oromummaa keenya wakkachuu hin dandeenyu, Oromoo ta'uu keenya wakkachuu hin dandeenyu. Abiyyiin ammoo beekee ittiin fayyadamne. Ilmaan Oromoo har'a sa'aatii isaa kanatti hafuura baafatanii hin beekan Oromoo. Mee Oromoo amma isin waan sa'aatii ilmaan Oromoo biyya bulchitutti nagaa qabdanii? Akka gaarii jirtanii? Hayyuun keessan akka gaarii isinii jira? Artistiin keessan akka gaarii isinii jira? Akka Oromootiin biyyi sun deemaa jirti? Dhuguma Oromoomatu biyya bulchaa jira. Garuu Oromoon bu'aa silaa argatu argataa jira? Hin jiru. Silaa Jawaar hidhamuun qabu ture. Hacaaluun ajjeefamuun qabu ture. Oromummaa nuun ja'aa jiran. Oromummaa san ofirra haaluun dandeessan ammoo. Dhugaan jirullee kanu. Bilchiginnaan maqaadha garuu ka biyya bulchaa jiru ilmaan Oromooti. Osoo Abiyyiin taqlaayi ministerii ta'uu baate dhuguma rabbiiti Oromoo biyya bulchaa jiru jechuu dandeessan. Har'a waa mara isatu murteessa. Manni murtii isa. Manni maree bakka bu'ootaa isa. Paarlaamaan biyyaa isa. Ajajaan waraanaa isa. Itti gaafatamaan gandaa isa. Itti gaafatamaan kondominiyeemii isa. Itti gaafatamaan kantiibaa magaalota garagaraa isa. Waan mara biyya san keessa waan deemu itti gaafatamummaan Abiyyii qofa. Nam tokko waan akka murteessuu hin danda'u. Warri amma gabbayee fakkeessi akkanaan oduu of dhugaa seetani. Fafakkeessitu warra garaadhaan jiraatu. Warra garaaf jiraatu jechuudha. Kanaafi. Biyya san ka diigaa jiru Oromoodha. Jaalattanii jibbitanii. Biyya san ijaaramtus diigamtus ka diigaa jirus yoo ijaares Oromoodha. Sinigala waan badaa dalagamus waan gaarii dalagamus ilmaan Oromootu dalagaa jira. Kana dirqama beekuu isinirra jiraata. Wallaahi billaahi dhugaa isinitti ma'an. Waan dalagamaa jiru gaariillee badaallee biyya san keessa akka dalagaa jiru Oromoo. Abbaa feete ajajjee dalaysiisuu dandeessa.
Abbaabeet ajajjee waan feete gosiisuu dandeessa. Abbaabeet ajajjee saamsisuu dandeessa. Abbaabeet ajajjee ajjeesisiisuu dandeessa. Garuu ilmaan Oromoottuu hamas, gaaris, badas dalagaa jira. Obbo Taayyee danda'a atitti dhufaam. Taayyeen danda'a kalee malee dheengadda OBN irra dubbatee jira. Filannoo mootummaan Tigraay godhe suni fafakkeessaadha malee filannoo mitii jira. Jara namee ilaala. Tigraay immoo jara kana turre wayyoo qaba. Sin gaafadhaa. Filannoon mootummaan Tigraay geggeessaa ture filannoo fakkeessaati haqa qabeessummaan hin jiru. Federaalizimii jalanii federaalizimii dhugaa hin jiru jedhe. Federaalizimiin keessan ka huccuu booraaf nama hidhu kanaa miti. Nageenni keessan ka huccuu booraaf nama hidhu kanaa miti. Tokko kana. Lammaffaa. Mee filannoo haqa qabeessa filannoo dimokiraatawaa godhuu barbaaddanii obbo Taayyee. Filannoo dhuguma filannoo dimokiraatawaa godhuu barbaaddu. Warra filannoodhaan isin mormu paartilee siyaasaa ka Amhaaraa haa ta'u ka Oromoo haa ta'u maaliif hiitan Jawarfa? Maaliif hiitan paartilee Abaa'oo? Maaliif hiitan paartilee Kafaa'oo? Filannoodhaan dorgomtanii moo'attanii? Yoo moo'attan namni maa moo'attan isiniin jedhee jira? Garuu filannoo kophaa keessanitti daanyaallee ofii taatanii, taphataallee ofii taatanii, maanoollee ofumaa tuuxanii, ergoolellee ofumaa nutti galchitan. Mee kuni filannoo akkami? Keessan kun mulumaa dhibbumaan dhibbattu fudhatama iyyuu hin qabu. Filannoodhaan iyyuu hin jedhamu jechuudha. Akkuma wayyaanee sana amma tokko fakkeessa hin dandeettinsi. Wayyaaneen kaleessa xilaatummaadhaan beektee waa hunda keessaa baafte. Ofii dimokiraasii finna jettan. Ofii nagaa biyya kanaa barbaanna jettan. Ofii nagaa biyya kanaa buusna jettan. Meeti nageenni? Mee maa hiita warra qawween isin hin mormine? Warra yaadaan isin mormu? Warra kaleessa akka isin dhuftanii teessoo kanarra teettan isin godhe? Taayyee bar warri si hiike Jawaariin fa'a bar. Miidiyaa OMN kana fa'a sagalee si ta'aa ture bar. Gaafa ati waggaa 10 boolla jala hidhamtee waggaa 10 wayyaaneen si hiitee sirra ta'aa turte san qabsoo qeerroo fi qarreetiin hidhaa baatee bar. Seenaalleen dagatin. Seenaalleen awwaalin. Har'a aangoon ati harkaa qabdu kun inuma tara. Aangoon abbaa isaayyeetu inuma tare. Aangoon suyyummas finuu inuma tare. Aangoon wayyaaneetu inuma tare. Atis inuma tarta. Mee dhuguma rabbi eenyutu mana hidhaati si baase? Dhuguma oppodiyoomatu hidhaa si baase? Dhuguma milishaa oromootu hidhaa si baase? Dhuguma liyyoohilii oromiyaattu hidhaa si baase? Ilmaan oromoo Jawaar Mohammed irra girrisaa maach mootii girrisaa jettee galgalaa ganama ittiin taphattu kanatu iyyuu sagalee si ta'aa ture. Si gale. Ati garuu har'a aangoo keetiif jecha teessoo keetiif jecha dhugaa awwaalte. Jawaar Mohammed yoo achii gadi ba'ellee teessoo keetiitti najamu. Oromoo mana ajjeesina. Oromoo maniin inaa. Dachii Oromoon saamina. Kuni salphinaa miti. Yaadaan isin mormaa jira. Qawween isin mormaa jiru. Warra qawween isin morme jalmarroo dirribaa yoo dandeessan dhaqaa qaba. Isa goonni dhugaa. Ka dhugaa teessan isinitti bare. Ka haqa teessan isinitti bare. Ka karaa isin deemtaniin isinitti bare. Jawaar barasoo akka qawwee kanatti gara jalmarroo kanaa qawweedhaan murteesse. Nama har'a yoona yoo xiqqaate poolisii 1340 leenjisee qabu bar. Nama yoo xiqqaate har'a waraana lolaa 1340 leenjisee qabu bar. Birriinis gochuu ni danda'a. Uummata baay'ee wajji jira. Si galee hidhachiisus isin danda'a. Ijoollee 1000 Oromiyaadhaaf wareegama. Kanan goone isin abdatee jarri tun ilmaan Oromooti. Ijoolleen tun ijoollee Oromooti. Oromoon biyya qabatee jira jettanii biyyatti galchitanii sabahaata naggaa waliin hiitanii beellama mana murtii sabahaata naggaa mana murtii deema Jawaar mana murtii deema. Kaleessa Jawaar jara kana falmeetiniin akka Abiyyiin gara aangoottitti dhufu godhe. Har'a ammoo innillee badii itti murteessanii maaliif Hacaaluu du'eef gaddite? Maaliif Hacaaluu du'eef azzannii dhaabatte? Maaliif Hacaaluu du'eef waan akkasii barreessite? Maaliif Hacaaluu du'eef akkas goote? Kanaaf jecha sabahaata naggaa waliin mana murtii dhaddachi jara. Ima qaxara beellamu qaxara. Hin qaxara ka dhaddachi qaxari qaxari dhaddachi qaxare. Guyyaa akkanaati qaxare dhaddachi. Itti murteessa achi kaayaa obboleeyyan kiyya. Hanga nuti aangoo keenya fixannutti isin murteessine. Nu waggaa 10 bulchuu enna waggaa 10 mana hidhaa taa'e jaani itti murteessa. Yoo rabbi isin milkeessan milkooftan yookaan hima salphattu tanuma lamaan keessa. Yookaan ammoo akka nama tokkootitti yoo dhuguma bu'aan inni kanaan dura buuse garaa isin nyaate. Yoo waan inni kanaan dura godhe garaa isin nyaate. Yoo ifaajeen isaa kanaan duraa garaa isin nyaate. Gadi baastanii akka nama tokkootitti waliin dorgomtanii mo'attanii dhiittanii filannoo irratti hirmaattanii filannoo karaa nagaa filannoo keessaa akka godhu eddan. Kanatu isinirraa eegama malee nama yakka takka hin qabne. Guyyarraa guyyatti beellama guyyarraa guyyatti beellama guyyarraa guyyatti beellama ofiin taphataa jirtan moo isaan taphachuu jirtan? Isinittillee himee jireenya. Mana murtiin dhaabannu mana murtii akkana nu godhaa isin kadhate fuutanii giddiin mana murtii geessitu murtiin takka hin jiru karaa isin irra ooftanii mana murtii geessitan nama mara arge. Isinii galee walumaa galatti dhugaa awwaaluun akirri keessan inuma salphattan
Dugaan amat oi sun, akhir rekesan ini masal patah. Akit anggot luftan ini mabeita, ni walalle. Dugaan sini ti masih Tigre, lolan capsitan ini anggon sen ni masara motumma. Menam ni duguman nuti masara motumma kasen ni. Kau edan sen nejar anafi mami. Harra wajane ya kasen tanam ni nukor ya nabar. Hah? Wajane ak abi yir rukute. Barbadia sudan da unam ni halam ijese bar kero fi karre da fi Jawar Mohammedi fi OMN ni sinarra media junta jentanin kana bar. Sini gale, isan kana tuyu. Akka isin masara sentani parlama bi yatti titi fayantani charra wayane rukutu argattan namni sini gole kero fi karre da. Mada gattan sena. Jalkaba masara san senu daf wa meka dalagan. Nazbe meka tida be oromon. Kero kuma meka tiwar ege oromon. Darga geza meka torkadu me oromo. Barakuma la maafi kula jaa kula torba. Irre charrati nama meka nurradu mate. Hinda gattani kanamara. Hinda gattani. Kanamara nda gattani. Mo akumara wayane junta barbadesine tani tini fokortan kana. Lola antaitani masara motumma kesa. Bombi tidarbitani. Roketi tidarbitani. Misaila tidarbitani. Fanji tidarbitani. Haile maram da sale nyango rabuftani. Isintu saruka kesa nina haile maram irra ango furate. Isin ujeti kesanin, isin tu tayara kesanin, isin tu lokoftori kesanin, isin tu yud tanki kesanin. Haile maram da salenyin ra angwa fude. Opo diyo. Har akkanama lola masara sene, akkanama kawwe da masara motumma sene, akkanama haile maram da salenyin kawwe kallacha kabdani kallacha li rafutani, wayane le rukutani gotani gotof gotani da resitankana. Duga jawara walu barbadu, abadan abadan in awaldan. Aga lujiru na wala muduguani sa. Oromo kumatama tujra. Oromo kumatama tujira. Guma nisa nibaya, luga nisa le, okatu. Sini gale, akata iti masara senta yadachu kabdanjal kap. Wayane rukutu undurati, akata wayane rukutu charra akam tinu banamu dande. Wayane kana rukutu daap, akam iti masara senu dande. Kawwe rukutne masara baftani? No. Jijirama ke rokarreti. Jijirama fanno amarati. Masara motumma senta. Oromon kumatem ni tuaregame, amari arra tilata kodate jawari njibukuni, media an jawara fan jala demani, wan gari dubbata wan bekanif jala demani kadataturan, yaro wayane rati kapsaaturre. Video takatakan da disini yasu dande, hecho. Har ammo, isi warra biya ijaru taatani, jawar warra abba biya digu tae kalitijir. Isa kalitijir tanjia jaan kalanke zati, Ethiopia ijartan, Ethiopia an guddin nan toko farajirti, Ethiopia an guddate, Ethiopian biya warki taate, Ethiopian biya ajaiba taate, masha Allah. Jawari ni tani. Sini gale, kanavi luganjir tukan. Akata iti masara motumma sentani angu argata yadata. Himfo korina, wayane san, oso masara motumma sentani parlama biyati arka kabachu batani. Oso parlama biyati, isin jalati debu ubate, wayane rukutu da pilani takabasu nandesani. Wayane rukutu da sabsaba takanama wamtani tesisu nandesani. Yalkava wayane rukutu unturati, akkamitti masara senne. Akkamitti haile maram da sale nyirra angu afune. Haile maram da sale nyikawwe danimo, tanki danimo, madfi danimo. Jeti warana tinimo, akkamitti angu ni rafu da mekale yobe itankofa sena jawarbeitu. Yo kana dagattan sena jawaris ni dagattu sena qerros ni dagattu sena oromos ni dagattu sena qarrefi qerro len ni dagattu sini gale jawara garradi ti oromo unganne yo oromo di sagane rakko isati miti inni wan barbaachi su godef wan barbaachi su hunda godef jira harras goda fi jira kale salle wan danda hunda ni faje bira dabate harras ammo mana hida ke satae hayyu oromo isin futani tinin durriye ke satti hitan Sagale tahafi jira. Oso warri ala juru sagale tahafi njirri. Oso warri ala juru sagale tahafi njirri. Mana hidaa kesa tae gara isaati nufadabe. Yaki na makana malika warra nasbe gadai kesa tida mujade. Kono nelga machuna yana barara murti takati ntarri. Manni murti takati murti sine bar. Namni kun nama borga nama bilisa amba udanda ubar. Malif nama nasbe gadai kesa tida ma. Malif nama nama ajese kesa tida ma. Kana beka warri sammu siyasa beitu. Kuwana warri aktivisti rafu njade kanandura jawar wali lafadi itature. Waye diplomati Ethiopia sa. Waye diplomati Ethiopia sa. Malko ta waye kanarra. Ma oromo ra sagalenta. Ma hayyota oromo ti sagalenta. Pilani baftani hirira nagaya wa amna manjen. Addunya ti sagalela gefa tefanna. Hayyoni ten nakai da nubaya manjenne. Kanatu sinirra bareda. Kanatu sinirra deema. Diplomati abiyi kaata agarre akadni kufi. Ma izin tunuttima. Arga jirra. Abiyi nis arge nulle agarre. Abiyi murteze diplomati ittinajamu.
biya kesa tikamadi gode Europa godu barbada Europa ndemnu jere jira kale male de ngad Europa ndemnu amadi nas jira kuno asmatti konde wonni Europa ta jamnu finjiru jere bareda mashallah wangari nuti ammo kanu rae gamo akain adunya rashilingi ta kan argan le radala kunu rae gama Jawar fa yodu anis yo jira tanis wonni san kana boda kana chala oromo da golan injiru arrasitti fufa jiran garu duga isani nutu basu qaba guma isani le oromo kana tu basu qaba izini galami wonni izini rae gamu akuma biyin gara isa kutate qamadi qotanne garbu ke ne qonne asmatti fata jenne jiranna wonnu man Europa ta chi kajelu finjiru wonnu man America ta chi milannu finjiru jere san wan kana qabata magone akka santibin takka adunya ra qarqarti Ethiopian arganne akka adunya qoppi wali gala Ethiopia ra ketu diplomati miti gutu mangututti Ethiopia biya shabari shororkesa taati akka adunya biratti gutu mangututti biya Ethiopia qarqartu biyu man takka ta Ethiopia qarqarudan Ethiopia bira dabattu yojiratte adunya nakka qoppi ra ketu kana raddala kunu ra jirata kana chala wanni sin dabdan injiru wanni sin qabdan hundi mana ida jira warri harra ala jiru kun bar sinittimu warri harra ala jiru kuni warra nama dufe hunda yufakato akuma mucanjere kahadati yafude marti abaki ya warra jeru bar sinigale warri arda challizetini badeta ebalu general kusumu general sharmutan sinjettan kuni warra oso hadati yakafude marti abaki ya warra jeru bar hadati yakafude marti abaki ya ilmana kasiti warri balejirtu wan qabdu hunda dabajirta woromo wan qabdu hunda dabdejirta acalu narasi kubanjiru Jawar Mohammed is bar namadu afufdu bandebine nama warega mafufdu bandebine bar fafakesi tu akata yesi fakata fafakesi tu akabi yahmasi fakata fafakesi tu akajara shimalisi fakata wallahi warega ma barbachi sun kafala du ayo abijinga fatese kate du amale arandu sinigale hidamiti hidamiti yo abijinga dibase si ajjesa geren na ajjesi majiran ati oromo da o mata karakon kabuna ajjesi geran tigre na najjevne amari na najjevne ati ilma oromo tin ajjesi Tanuma isanjela la na oromo dan ajjesi oromo na man ajjesi habeku allaka dumate jaran wannu mani singara ke samborchi tani binju na ajjesi bakka abban ajjesi embe kamire oromo kale sanadi gamada wayane to ajjesi tani tinin galati deema turdan oppodio to ajjesi nadi gamada har as Jawar Mohammed yodwe oromo to ajjesi ilmam abadula gamada to ajjesi jechu abadula gamada to jarate jollekan abiyinis ilma abadulat tayelis ilma abadulat shimalisis ilma abadulat jarikuni marti ujolle abadula gamadat haga abandula gamada jur oromian imbilson haga abandula gamada jur opodion imbad gava inni du erra oromian imbilson abadula gamada nami chagara kilo afurisan gava abandula gamadan adunya kana ragege fami oromian imbilson qabadda nami chuguna ra jawari da wasu ndadda never abandula himbe kabar opodio han duro opodio obn ni satu jare opodio satu jare en walin mallazena wi harra shafeni sale shamte dara tate qabri nisa bota wallalame ka akawlu abdi qabri mallas e gu kana jara kana tu opodio kana jare ton me chara bar opodion afan hi kuda fi jaramte oromia bilison su da fason tale opodion afan oromo kana hite amara sina jesisisu yo tigre nufte tigre sina jesisisu nama du fe sanjala demte akumasi ninjade abban haraski yafude marti abbaki ya warajedutu ar oromia bulchajira kana ka ijareen abba dula gamada kana duga ajirtu be kajiran yonis ila yonis nittimna yonis ni kala dubbi kana fu warre harda bakketti afi namne ar oromo dafjecha mana hidan takin namne ar oromo dafjecha qalittin senin warra akasiti ka abbaki yafude marti hadaki yafude marti abbaki ya warajedu sinigale tugan jirtu kan warron youtube nu gafata jirtan ahmad cululle bale jala itibarresa linki gubarra jini kenne jirra linki gubarra kana gattu qasena maqana cubarra jira dergattu subscribe goda ahmad cululle bale youtube professor aga amati tikambeine qabso mali tikirtan jara nais qabso mali tikirtan youtube inki yebar qabso dalaga jira waye oromo jini dubata jira branki ojjachu tinjuru branki tin dalaga njuru sinigale achille waan oromo fayyadu erga isini dabarsina isin jalan tarin daqa subscribe goda linki kubarra sini kae kan ahmad cululle bale subscribe godi erga gaggari isini dabarta ambranki no jaddu waan oromo tawqof hasa waan tokko gaggabawse isini de sachille sinigale waluma galatti oromo
warri harra qabdan hunda harka dhabdan sabbarata dammaqa mokonon isin jettan illee osoo dhufe namni biraa namni hidhaa seenu hin jiru maaliif warri jiru kuni warri harra ala jiru kuni dammaqa yoo dhufe isa jala hiriira isini galee warri kun warra oromiyaaf dalagu isini fakkaata fakkeenya wirikkata isini kaa'uudhaaf waggaa 27 darbe yaadadha waggaa 27 dabran warra wayyaanee luka dhiqaa ture warra wayyaanee uffata miicee uffata itti godhee wayita wayyaanee dhaabattu kootii itti godhaa ture warroonni akka shimallis abdiisaa warroonni akka alamuu simee warroonni akka addisuu araggaa warra kaleessa wayyaanee uffata miicaa ture warra kaleessa abbaa isaayyee itti kootii miicaa ture alamuu simeefa awwaluun abdiifa har'a abiyyii kootii miici garuu waan wayyaa abiyyiin ilma oromooti. Garuu waan wayyaaneen kaleessa nurra dalagaa jirtu sanuma nurra dalagaa jira malee waan biraa bu'aa takka nuun buufne jechuudha. Isinii gala abiyyiin wanni inni ittiin isin shawwade waa takka qofa afaan oromoo dubbachuu qofa. Isinii gala afaan oromoo dubbachuu isaa kana qofaan oromootu biyya bulchaa jira. Oromummaa isaallee irraan fuunu oromoodha. Isinii gala garuu wanni uummata keenya irra caalatti shawwade mootummaa Itoophiyaa keessatti namni afaan oromoo dubbatu abiyyiin isin biratti waan guddaa. Isin egala nam tokko tokko afaan oromoo isaa yoo dhageettan baqqa isin dhumate akkasuma dubbii seenaa oromoo kaleessa akkatti as geette hin beektan wayyaanee waan kaleessa nu godhee turtan beektan waan kaleessa wayyaanee nu goote keessa abiyyiin maal keessaa hambise meenaafimaa jedhan wayyaanee kaleessa hayyoota oromoo hidhaa turte artistii oromoo baqachiisaa turte waraana adda bilisummaa oromoo balleessaa turte Jawaar Mohammed har'a abiyyiin hidhee irra shaallalu ilaalaala. Jawaar Mohammed abiyyiin hadha hidhee irra shaallalu kana Ameerikaa keessatti kassasaa turte wayyaaneen ajjeesuuf hin argattu hidhuudhaaf hin argattu Jawaar ka jiru Minnesotaadha Ameerikaa keessa barataa Oromoo sagalee ta'aa jira. Achitti barbaadaa turan har'a abiyyiin maal godhe koottu jedheenii sobee biyyatti deebisee qaallitti keessa kaa'ee guyyaa itti qoxxoraa jira. Waan inni godhu hedu beeytanii gadi isinii baasuu edaa achitti ajjeesaa isinii gadhiisaa beeytanii waan inni abiyyiin Jawaar godhu hin beeytan. Akkanumaan kilaasikaalii xumurtanii jechuudha. Akkanumaan fandaa afuuftuu jechuudha. Kanaaf waan kaleessa wayyaaneen nu goote irraa abiyyiin waan kana nuusiise yoo jettan naaf himaa. OMN kaleessa xilaata Oromoo ture. Xilaata Oromoo jedha xilaata Itoophiyaa ture. Tigraay OMN gizee sadi afur cufsiisaa turte. Mootummaan wayyaanee jechuudha. Jawaar Mohammed wayyaaneen akkasuma barbaadaa turte. Abiyyiin irra OMN dhabamsiise. Jawaar dhabamsiise. Qaallittii keessa jira. Wanni biraa kana caala wanni isin barbaadan jira. Baqqalaa Garbaa kaleessa wayyaanee qaallittiitti azzabaa turte. Har'a eessa jira Baqqalaan Garbaa qaallittii jira. Profeesar Maraaraan Guddinaa kaleessa maal ture? Wayyaanee mormaa ture. Filannoo irratti akka hirmaamne dhiibbaan irra godhamaa ture. Har'a maal argate? Akkasumatti jira. Jaaldaawud Ibsaa kaleessa eessa jira? Eeltiraa jira. Har'a maal argate? Homa takkaan arganne akkasumatti jira. Waraanni Adda Bilisummaa Oromoo kaleessa maal ta'e? Xilaata Itoophiyaa ture. Har'a maal ta'e akkasuma jira maaliif abiyyiin maal isinii godhere dachii finfinnee oromiyaa koondominiyeemii qaleessa maal ture saamamaa ture har'a maaltu jira sancaalaa itti bade kunoo Adanech Abebe koondominiyeemii hixaa buusaa jirti sa'a kanatti abbaa isiin qooduu fi hedduu abbaa isiin kennuu fi hedduu Allaahu alam rabbii guddicha qofatu beeka hixaan akka bu'ee koondominiyeemiin finfinnee qoodamu murtaa'ee jira. Waan takkatti kaleessa wayyaaneen nu goote keessaa abiyyiin waan haga tanaa takka nuun daballe waan xurii qeensa jalaa waan kaleessa wayyaaneen balleessuuf barbaadaa turte abiyyiin dhabamsiisee raabu subhaanallah ilma oromoo tokko ta'ee meelaalaa jiran waan kaleessa wayyaaneen fardaaf lafaan samiif dachirra sintee xayyaaraan balaliitee lafa jalaan balaliitee dadhabde abiyyiin Ahmadarraan ilma oromooti jedhanii amananii itti galanii hunda isaa daaraa godhaa jira ijoollee waraana Adda Bilisummaa Oromoo. Koloneel Gammachuu ayyaanaa kana maal seetan isin namni akkanaan jiru jedhan nama Jawaarii oliiti nama Jawaarii hin caalu siyaasaan Abiyyi Ahmad fa'aa waliin nama ture sinii galee nama jabaa Oromoo qabdu keessaa tokko Koloneel Gammachuu ayyaanaan Jaal Abdii Raggaasa seenaa isaa qoradha nama akkamii akka abiyyiin hidhee irra ta'aa jiru nama osoo nyaataa jiru yoo waan akkanaa ta'e ati jettee nyaata san lafa kaa'ee tiniin si dhaqqabu bara Jaal Abdii Raggaasa har'a shamaa jiru kun Oromoon gootota akkanaa dhabuudhaaf teessa. Jawaar Mohammed Debre Baqqalaa Garbaa Mandeellaa Jawaar Mohammed Mandeellaa Martin Luther King kanneen dhabuudhaaf deemtanii bara Oromoo kana booda shofee bututtuu badhetti hafte ka abbaa haadha kiyya fuudhee marti abbaa kiyya jettu abbaan fedhe osoo dhufe homa takka isiniin gootu homa takka namni jara kana waan godhin homa takka isiniin godhu ka barana Oromoon osoo Oromoon biyya bulchitu isiniin homaan siqin
gafa sabni bira biyya san qabate waa isin siqani meena fi majaran harra ilmaan tun ilmaan oromooti ujoolleen tun ujoollee oromooti abiyyiin ilma oromooti shimallis ilma oromooti alamuusimee ilma oromooti taayyeen ilma oromooti obbodii odaawwan isaanii rakkoo isaaniiti garuu maaliif oromoo miidhan maaliif oromoo ajjeesan maaliif oromoo dhabamsiisan wayyaaneen nu dhabamsiisaa turte wayyaaneen goota keenya dhabamsiisaa turte hayyuu keenya dhabamsiisaa turte amaarris zabana nu bulchaa ila sillaaseen hayyuu oromoo dhabamsiisaa ture dargiin hayyuu oromoo dhabamsiisaa ture abiyyi sheemiin sin qabuusi sheemiin maan sin qabu waan jarri sun kaleessa dalagan irra deebite goota oromoon qabdu hayyuu oromoon qabdu artistii oromoon qabdu yoo atillee irra osoo ilma oromoo taatu irra deebite ajjeestu diqqo malleen saa lafattani jiran aangoon jara nan dabra seenaa keessantu hin dabarre seenaa keessantu hin dabarre garuu isin ilmaan oromooti wanti na gaddisiisu baay'ee wallaahi laziim tana qofa gadda ijoolleen tun ijoollee oromooti garuu maaf oromoo ajjeesan ijoolleen tun ijoollee oromooti maaliif hayyuu oromoo ajjeesan jara isinitti hin dhagaamu oromoo isinitti hin dhagaamu seenaan har'a waan itoophiyaa keessatti dalagamu hunda bara oromoo irra galmaaya hin gowwoomina warri naaf xanyaa jettan wallaahi dogoggora guddaa yasis faalish dogoggora guddaa namni nu hidhee nu ajjeesaa jiru oromoo namni rakkoo biyya san keessatti dalagaa jiru hunda irratti itti gaafatama fudhatu ilmaan oromooti gaaf abiyyiin aangoorraa fu'e oromootu akkana biyya san godhe oromootu akkana biyya kana godhe oromootu biyya kana akkana jeeqe je'an malee ummata amaaraatu biyya kana akkana godhe yookaan tigireetu akkas biyya san godhe wallaahi billaahi hin jedhamu abadan mee namni wanni kun hin jedhama jettu kottu natti jabbiloonni abiyyi dhugaan jirtu tana fudhadha jaalattanii jibbitanii dhugaan jirtu tana waan amma Itoophiyaa keessatti haa jiru gaariis badas itti gaafatama ka fudhatu ilmaan oromooti. Maaliif bilxiginnaa yoo jenne mataan bilxiginnaa maali oromoodha jechuudha. Bilxiginnaa jechuun paartii paartii san keessatti mataan bilxiginnaa eenyuun oromoodha. Oromoodha. Namni har'a waraana ajajuu danda'u eenyuun ilmaan oromooti. Namni seera baasuu danda'u eenyuun ilmaan oromooti. Namni biyya san keessatti nama hiisisuu danda'u eenyuun ilmaan oromooti. Namni sochii kamuu biyya san keessatti akka namni goone godhuu danda'u ilmaan oromooti. Kanaaf seenaa haaluu hin dandeessan. Waan har'a dalagamaa jiru. Wanti hundi ijoollee sanarra galmaaya garuu booddee ammoo jara kophatti miidhan waliin miidhamna nullee beeka har'aa miti beeka gaafa jarri kun waggaa kudhannan ufii xumuratanii aangoorraa bu'an yookaan itti dabalatanii waggaa kudha shan godhatan yookaan itti dabalatanii waggaa diidama godhan yookaan itti dabalatanii waa wayyaaneen bulchite kana gaafa bulchan wanne har'a wayyaanee mudate kun nu mudata maaliif oromootu biyya bulcha jedhee amana addunyaanis seenaanis akkasuma galmaa jira seenaanis akkasuma barraa jira kanaafi naaftanyaa maalii. Naaftanyaa maalii dhagoggora guddaadha kun wannummaan oromoo hin galle dubbiin tokko kana naaftanyaa jechuun walumaa galatti massaaraadha haa jennu meeqas garuu seenaan naaftanyaa irratti hin galmaa'u beeka wallaahi laziim hin galmaa'u abadan oromoo irratti galmaa'a seenaa har'a jeneraalonni Itoophiyaa bara ilmaan oromooti Biraanuu Juulaa Baacaa Dabalee kantiibaa magaalaa Finfinnee Adanech Abebe oromoo biti mootummaan naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa oromoo biti xaqlaayi ministeriin Itoophiyaa oromoo biti. Sila kana caala maal barbaaddan yaa bani aadam maaluma barbaaddan kanaafuyyuu wanni amaara irratti seenaan amma dalagamaa jiru galmaa'u hin qabu Itoophiyaadhaaf waan gaariis waan badas yoo dalagame sa'aatii kanatti oromootu dalage jedhamee galmaaya malee amaara yookaan tigiree yookaan ummata kibbaa yookaan sumaalee jedhamee hin galmaa'u ilmaan oromoo oromoodhaa bara 2018 irraa kaasee haga itti fufamu hin beeynu haga itti dhaabbatu hin beeynu oromoon ammoo. Carraa akka tasaa ta'ee carraa kan argate nu harkaa bahus bahuu baatus waan gaarii dalaydus dalaguu baattanis jibbitanii jaalattanii waan isin amma dalagaa jirtan hundi keessan isinirratti galmaaya dhugaan jirtu tana haayxi jirtu tana walumaa galatti ani kan isiniin jechuu barbaadu ashururuudhaan wanni deemu ta'u tokko illee hin jiru bobboichaan wanni ta'u takka illee hin jiru isinii galee lammaan Magarsaa. Kanaan dura areeda itti qortanii areeda isaa dheeressitanii nutti gadi dhiistan Ameerikaa Minisootaa taa'eetiniin aanan oo'aa buna oo'aa shaayii oo'ituu akka gaariitti dhugaa jira maatii ofii waliin Ameerikaa jira lammaa Magarsaa. Sa'aatii kanatti kun ola Ameerikaa lammaa Magarsaa isin bade jettan Ameerikaa taa'ee maatii isaa waliin fataa jedhee nagaan achi jiraataa jira maantu achi isa fide waan nuun beekne waa baay'eetu jira lammaa Magarsaa kana. Wallaahi dhuguma rabbiitiitti na ajaa'iba akkaataa inni itti Ameerikaa dhaqe abiyyiin bilxiginnaa keessa bahe akkamitti gadhiisanii Ameerikaa dhaqe biyyatti deebi'uudhaafi garuu akkamitti dhiifamee deemi kuni waan nama ajaa'ibu
wanna magadisi sulle. Waligalati gari dalaidanis pada dalaidanis namne biya bulchajuru amara miti naftanya miti ujolle oromoti. Tasa jette ja jette kubayu jette wan fete jeriati. Dugan jotutan. Abam furate furadu abam furachubate hori hori nanja ofitu wanbeku. Isinchiti isinjala kene isinyachivne ambo margani sinkalamne isimadalamne. Gab is in Gabatani for the Tanisin Kaluman Nahir, Namfayer. Abandu Binki Yakungalevi for that for that. Casigalu did de. So it Davita or Libulbules or Base Akashimalis of this asaliti Garasiti Base Borchi, Akola Sigabis Kalatis in Yachu. Fida Branca Duca. One and Jerwana Gesa, Tintalua. Muchanku Maljerajer. Tiad Aramia Mona Rasitan. Sabit daya rabagi, dantaki yami, dan kau mantis ini nawar resitan arganjuru, angkut tompat deh asajur, kau tompat deh, wajah asau, yo agak fikir tanis ini nawar resitan ini dago, anggaru wan nana madubat deh, undi sawan dugaati.